Harka fuune uummata keenya, akkami nagaa fayyaa qabdanii? Ani akkuma beekamutti TikTok kanarratti torbaan kana keessa waa'ee kiyyaatiin deemu jira. Maqaa jaartii jinniitiin. Mucaan tun eenyu ganaa eenyummaa kiyya osoo hin beekin kanan murteessan meeqaa jira. Ani eenyummaa kiyya irra guddaan namaa hin beeku, maalummaa kiyyaas hin beekanii, seenaa tiyya hin beekanii. Olola polotikaa uummanni famousaa, uummanni TikTokiin famousaadha hojjetteen irra guddaan namaa nan murteessu jira. Kana beekuu fi kana hin beekne dura dursoo wanni jechuu barbaadu, social media kanarratti namatti murteessuu duratti seenaa namaa bara, eenyummaa kiyya siqaa bara, na arrabsuu duratti miidiyaa garaagaraa irratti uummanni quxirii koo na gaafatanii, ammaas maal jaamaa gama keessaatii Messengeraa, WhatsAppii minaaman warra jaantu jira. Ani seenaa tiyya yeroon himuu fedhatu niin hima. Eenyummaa kiyya kanaan yoo na qeebaltan na qeebala, yoo na qeebaluu baattanis tun jiruun tun tiyya, tanin an jiraadhu nama waan cinqitu natti hin fakkaatu jechi kiyya. Namni silaa jiruu tiyya tana share na hojii godhu hin jiru. Bareedduu taates fokkottu ana ta jiraatu. Sanumaafuu wanni guddaa wanni isin akka beektan ani barbaadu, natti murteessina. Olola TikTok kana gubbaa jiru hin amanina. Anaa tana chanceii naa kanna. Ani yeroon ol bahee waa hunda ibsuu qabutti niin ibsa. YouTubeii irrattis ta'e Facebooka yookiin TikTok irratti kanumaan jechuu barbaada. Galatoomaan isiniin ja'a.